oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed daawwannaa tasaa Bahar Daaritti gaggeessan. Yoo Abiy naannoo Amaaraa dhufanii ajjeefna kan jedhan humnoonni finxaaleeyyii faannoo Abiy yeroo 4 fi 5 caalaa achi deemus dhaadannaan faannoo bishaan dhugeera. Bulchaan Itoophiyaa akkuma Bahar Daar galaniin ergaa cimaa tokko dabarsanii gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Abiy abbaa irree gara jabeessa ta'uu qondaalli waraanaa Ameerikaa tokko himan. Qondaalli waraanaa Ameerikaa Daani'eel Haayilee waraanni Eertiraa fi Itoophiyaa gaanfa Afrikaa guutuu balaadhaaf kan saaxilu ta'uu ibsan. Ameerikaaf Abiy gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin waraanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo gaafate. Kanaanis jaarmeyni kun marii ABO fi KFO'n tibbana godhan irratti guyyaa kaleessaa marii taasisuun ibsameera, isallee ni dhageessu. Oduu biraatiin Itoophiyaatti hanni gama onlaayiniitiin raawwatamu rifaasisaadha jedhame. Kanaanis hedduun kisaaraa maallaqaa hamaaf saaxilamuun ibsameera, gabaasa bal'aa ni dhageessu. Oduu teenya xumuraatii fi biyya alaatiin Doonaald Tiraamp sagalee Ameerikaa yookaan VOA cufuudhaaf ajaja mallatteessan. Miidiyaalee afaan Oromootiin tamsaasuu jalqaba eegalan keessaa tokko kan ta'e sagaleen Ameerikaa cufamuu isaati. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaarraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin Ministeerri muummee Abiy abbaa irree gara jabeessa ta'uu qondaalli waraanaa Ameerikaa himan. Qondaalli waraanaa Ameerikaa Daani'eel Haayilee waraanni Eertiraa fi Itoophiyaa gaanfa Afrikaa guutuu balaadhaaf kan saaxilu ta'uu ibsan. Yeroo ammaa waldhibdee Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti hammaachaa dhufe hordofee namoonni fi dhaabbileen yaada mataa isaanii kennuu itti fufaniiru. Keessumaa qaamonni biyya alaa siyaasa naannichaa itti dhiyeenyaan hordofan cimsanii akeekkachiisuu irratti argamu. Torbaanota dabran keessa sochii waraanaa Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti dabalaa dhufe sodaa guddaas uumeera. Dhimma kana warri lixaa keessumaa Ameerikaan biyyoota lamaan waan itti jiran irraa akka of qusatan gaafachuu irratti argamti. Waldhibdee waraanaa hamaa biyyoota lamaan jidduutti ka'uu mala jedhame ilaalchisee qondaalli waraanaa Ameerikaa Daani'eel Haayilee waan jabaa dubbatan. Daani'eel Haayilee qondaala waraanaa Ameerikaatii fi siyaasa naannoo gaanfa Afrikaa nama sirnaan hordofanidha. Guyyaa kaleessaa xiinxala bal'aa mata dureen isaa goolama Tigraay booda Eertiraa waliin daandii waraanaa haaroo jedhuun mooderni dippiloomaasii gubbaatti maxxansaniiru. Qondaalli waraanaa kun wanti Itoophiyaan ulaa galaanaa waliin wal qabsiiftee kaaftee keessumaa dhimma ulaa galaanaa Eertiraa waliin wal qabatee wanti deemaa jiruu fi gama Itoophiyaatii dubbatamaa jiru dhugumatti waan sodaa guddaa uumuudha jechuun eegale. Qondaalli waraanaa Ameerikaa kun xiinxala isaanii yoo jalqaban yeroo kamuu lolli rasaasaan qofa osoo hin taane gowwoomsaadhaan akka jalqabamu ibsaniiru. Itoophiyaa qoqqoodinsi sabaa itti fufee jiru keessatti miidhaa waraana keessatti dhaqqaban biyya itti awwaalamanitti fi hayni dhabameetti amma waan haarawaa dhageenyaa jedhan. Qondaalli waraanaa Ameerikaa Daani'eel Haayilee as dhiyoo Itoophiyaan dhimma galaana Eertiraa waliin waan walitti dhufu kaasaa jiraachuu kan ibse qondaalli waraanaa Ameerikaa kun Itoophiyaan asabkooti jechaa jirti. Dhugumatti nama siyaasaa gaanfa Afrikaa hordofu kamiifuu wanti kun waan sodaachisaadha jedhaniiru. Daani'eel Haayile Sillaaseen dirqiidhaan Eertiraa ofitti makee jiraachisaa akka ture kan barreessan Daani'eel Haayilee haa ta'u malee Eertiraan waggootaaf qabsoo taasifteen Itoophiyaa irraa fottoquu yaadachiiseera. Amma immoo sirna Abiy Ahmed jalatti hawwiin sun yookaan hawwiin akka Haayile Sillaasee sun du'aa ka'aa jira. Abiy lafa Eertiraa ofitti makuun hawwii isaatii jechuun ibsam. Kana hordofee Itoophiyaa fi Eertiraan daandii walitti bu'iinsaa irra kan jiran yoo ta'u abdiin waraanni ka'uu guyyaa guyyaan guddachaa deemaa jiraachuus ibseera. Qondaalli waraanaa Ameerikaa Daani'eel Haayilee Abiy akka nama abbaa jijjiiramaa ta'eetti of ibsuus abbaa irree gara jabeessa ta'uu kan kaase qondaalli waraanaa Ameerikaa kun
Abiyyi nama humnaan aangoo isaa tikfatu ta'uu cimsee barreesse. Qoodinsi siyaasaa saba bu'uureffate Itoophiyaa keessatti waggoottan 20 lakkoofsisuun amma immoo hidda gadi jabeeffachuu kan katabe namni waraanaa kun qoodinsi siyaasaa kun kana booda mata dhukkubbii siyaasaa Itoophiyaa qofa osoo hin taane bulchiinsa Abiy Ahmediif balaa jiraachuutis jedha qondaalli waraanaa Ameerikaa. Itoophiyaan seenaa keessatti biyya tokkummaa qabaattee hin beeknedha kan jedhu namni waraanaa kun waggoottan 30 darbe keessa sababa federaalizimii sabdanee isaatiin Itoophiyaan sabaan qoqqoodamuu kan kaase Daani'el Hayilee qoqqoodinsa sabaa amma jiruuf komatamaan immoo sirna wayyaanee kan Mallas Zeenaawii ta'us yaadachiiseera. Abbaan irree Itoophiyaa duraanii yookaan Mallas Zeenaawiin sirna federaalizimii saba irratti hundaa'e hundeessuun haala siyaasaa sabaa bu'uura irraa deebi'ee akka bocamu taasisee jedhama. Tarsiimoon kun biyya seenaa keessatti toora sabaatii fi afaaniin gargar caccabxe keessatti saboota adda addaa Itoophiyaa gidduutti rakkoon biraa akka dhalatu godheera jedha qondaalli waraanaa Ameerikaa xiinxala barreessan kun. Haala qoqqoodinsa Itoophiyaa kana keessatti waraanni Eertiraa waliin taasifamu kan naannoo burkuteessu akka ta'e kan kaasu namni kun karoorri lola kanaa immoo Abiyyiin aangoo isaa dheereffachuudhaaf waan itti yaadee godhe ta'us dubbatama. Lola kana Isaayyaas Afeworqii caalaa Abiy Ahmed akka barbaadu qondaalli waraanaa kun ibsanii ministeerri muummee Abiy karaalee adda addaatiin turtii aangoo isaa dheereffachuudhaaf akka yaalus ni kaasama. Kun inni jalqabaa waraana kaasuudhaan waraana dahannaa godhatee aangoo isaa dheereffachuu barbaada jechuun Daani'el Hayilee Abiyyi ni qeeqama. Qondaalli waraanaa Ameerikaa kun Abiy Ahmed wal dhibdee keessatti hammaate mormii keessaan isa mudatu hunda ukkaamsuudhaaf ajandaa hulaa galaanaa fide jedhee amanama. Qondaalli waraanaa Ameerikaa kun akkuma jara kaanii waraanni Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti dhalatu gaanfa Afrikaatti qiyaamaa akka buusu hime addunyaan dursitee dhimmichaaf hin hojjettu taanaan Suudaan kibbaa keessatti waraanni waliinii dhalachaa jira. Suudaan guddoon barbadoofteetti, Liibiyaan qiyaamaa hamaa keessa hin baane, Soomaaliyaanis akkasuma immoo waraana hamaa keessa jirti. Itoophiyaa fi Eertiraa waraanatti seennaan immoo abdiin naannawichaa dukkanaa'eera jedha Daani'el Hayilee. Daani'el Hayilee xiinxala sanaan mata dureewwan 3 adda baasee barreesseera. Oduu biraatiin Ministeerri muummee Abiy Ahmed daawwannaa tasaa Bahar Daaritti gaggeessan. Yoo Abiy naannoo Amaaraa dhufe ni ajjeefna kan jedhan humnoonni finxaaleeyyii faannoo Abiy yeroo 4 fi 5 caalaa achi deemus dhaadannaan faannoo bishaan dhugeera. Jibbana kutaalee biyyattii hedduu keessatti misooma kooriidarii ilaalaa kan jiran bulchaan Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyoota dura erga Hararii fi Dirree Dhawaatti daawwannaa godhanii booda amma immoo naannoo Amaaraa deemaniiru. Waggaa lamaaf waraana keessa tan jirtu naannoon Amaaraa misoomaan maal fakkaatti kan jedhus ilaalanii waa'is dubbataniiru. Abiy Ahmed bulchaan Itoophiyaa hojiilee misooma kooriidarii magaalaa Bahar Dar daawwadheera jechuun ergaa gama miidiyaa hawaasaa isaatiin dabarsan. Uumamni fi ogummaan namaa waliin qindoomuun miidhagina magaalaa Bahar Dar caalmaatti dabalaa jiraachuu kan kaasan Abiy magaalicha giddugala daldalaa fi turizimii gochuudhaaf tattaaffii hooggansi taasisuurraa wantoonni hedduun baratamuu ni danda'as jedhan. Jalqaba irratti Bahar Dar qormaata keessatti cichoomuun magaalaa fakkeenya taateedha kan jedhan Abiy qormaatiileen waggoottan darban keessa turan amma darbaa jirus jedhan. Qormaata keessattis hojii ishee adda hin kunne dhagaa qormaataaf darbataman ijaarsaaf fayyadamteetti jedhan Abiy Ahmed. Naannoon Amaaraa waggoottan lamaan darbeef waraana keessa turte. Waraanni kunis mootummaa federaalaatii fi garee finxaaleeyyii faannoo Amaaraa gidduutti gaggeeffamaa jira. Gareen faannoo turtii isaa 24tti masaraa abbaa keenyaa qabanna jechuun lola gaggeessuu eegale guyyoota 600 caalaa loluurratti argama. Oduu itti aanuun waraanni Oromiyaa keessatti deemaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo gaafate. Kanaanis jaarmiyni kun marii ABO fi KFO'n tibbana godhan irratti guyyaa kaleessaa marii taasisuun ibsameera. Jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo dhimmoota hirmaannaa dargaggoonni ijaarsa biyyaa keessatti qabanii fi madda rakkoo nageenyi dhabamuu Oromiyaa keessatti dantaa ta'ee fi barbaachisummaa mootummaa ce'umsaa ABO fi KFO'n jaarmiyaalee hawaasa Oromoo adda addaa waliin mari'achuun labsan irratti
marii gaggeessuun milkiin xumuranii akka jiran ibsame. Waraanni Oromiyaa keessaa dhaabbatee nagaaf tasgabbiin Oromiyaa keessatti akka bu'uuf gaheen dargaggootaa maal ta'uu akka qabu irratti jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo kaleessa akka marii taasise gabaafame. Dargaggoonni akka siyaasa keessatti hin hirmaanneef danqaalee turanii fi ammas jiran irratti marii kan gaggeessan qeerroon bilisummaa Oromoo kunneen haalota itti fayyadamummaa miidiyaalee hawaasaatii fi miidhaa inni qabuu fi dabrees hojmaata seeraa dhoorkaa irratti gaheen dargaggootaa maal akka ta'uu qabus muuxannoon qoodamee jiraa fi jedhame. Marii jaarmiyaa dargaggoota kanaa irratti hoogganni ABO olaanaan koree hojii raawwachiiftuu ABO Jaaljabeessaa Gabbisaa keessumaa kabajaa ta'uun hirmaattootaaf haala kora waliinii ABO'tii fi KFO'n jaarmiyaalee Oromoo adda addaa waliin gurraandhala 19 haga 22/2025tti hoteela Ililli International keessatti mari'atame irratti ibsa bal'aa bakka buutota qeerroo bilisummaa Oromootiif kennanii akka jiranis ibsameera. Itti dabaluudhaanis Jaaljabeessaa Gabbisaa jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo obsaaf cichoominaan qabsoo waggoota 50 dura dargaggoonni yeroo sana walitti dhufuudhaan dhaaba ABO hundeessanii uummata Oromoo akka mirga isaaf falmatu fakkeenya turan yaadachiisuun jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromootis kaleessa murannoo sana dhaaluun mirga uummata Oromoo kabachiisuu qaba jechuun akka dhaaman ibsameera. Qeerroon bilisummaa Oromoo waltajjii sanarratti argames nagaan Oromiyaa akka bu'uu fi qawween Oromiyaatti akka callisiifamu gaafatanii jiru jedhame. Oduu biraatiin Itoophiyaatti hanni gama onlaayiniitiin raawwatamu rifaasisaadha jedhame. Kanaanis hedduun kisaaraa maallaqaa hamaadhaaf saaxilamuun ibsameera. Biyya teekinooloojiidhaan addunyaa irraa duubatti hafte tan afaan isii addunyaa irraa duuba jiru Itoophiyaatti hanni daangaa dabre gama onlaayiniitiin raawwatamaa jiraachuun himameera. Dhiheenya kana hanni namoota gurmaa'aniin toora intarneetii gubbaatti maqaa hedduu fayyadamuudhaan raawwatamu lammiilee Itoophiyaa kisaaraa maallaqaa guddaa irraan geessisu gabaasaaleen bahan mul'isan. Keessumaa wanti OMD jedhamu tibbana Itoophiyaatti hammaatee jira jedhame. Gowwoomsaan kun namoota galii gadi aanaa qabanii fi beekumsa teekinooloojii ga'aa hin qabne irratti xiyyeeffataas jedhameera. Akka gabaasa kanatti gowwoomsitoonni yookaan warri nama hatu bu'aa ariifataa yookaan maallaqa guddaa daddaffiidhaan akka argatan waadaa galuun namoota maallaqa isaanii akka investi godhan ni amansiisu. Fakkeenyaaf dhaabbanni OMD jedhamu namni akka maallaqa kaffalee dhaabbaticha seenuu ni taasisa. Miidhamtoonni guyyaa muraasa keessatti bu'aa olaanaa akka argatanis waadaa ni seenaaf. Sana booda dhaabbatichi erga maallaqa saammatee booda ni cufama. Akka namoonni miidhaman jedhanitti hattoonni kunneen sanada sobaa dhaabbilee biyya alaa fakkeessanii dhiyeessu. Dabalataanis maallaqa duraan walitti qabame keessaa muraasa namoota murtaa'aniif kaffaltii guddaa kaffaluun namoonni biroo gara gowwoomsaa kanaatti akka dhufan taasisu yookaan maallaquma namni biraa tokko galche namoota muraasaaf kennanii akka immoo namni biraa dhaabbatichatti dabalamu taasisuun gowwoomsaa hedduu fayyadamu jedhan. Dhimmicha irratti ogeeyyiin nageenya saayibarii gorsa kennaniin daldalli onlaayinii kamiyyuu hayyamaa fi ragaa seera qabeessa qabaachuu akka qabu cimsanii dubbatan. Oduu biraatiin Donald Trump sagalee Ameerikaa yookaan ammoo VOA cufuudhaaf ajaja mallatteessan. Miidiyaalee afaan Oromootiin jalqaba hojjechuu eegalan keessaa tokko kan ta'e sagaleen Ameerikaa cufamuu isaati. Donald Trump dhaabbata oduu mootummaa federaalaatiin deeggaramu sagalee Ameerikaa yookaan Voice of America jedhamuun beekamu cufuudhaaf ajaja hojii raawwachiiftuu mallatteessaniiru. Donald Trump dhaabbanni miidiyaa kun farra Trumpii fi finxaaleessa jechuudhaan himachuudhaan akka tajaajila dhaabaniif ajaja mallatteessan. Ibsi White House baase akka jedhutti ajajni kun kanneen gibira kaffalan kana booda ololaaf akka hin hojjenne kan mirkaneessu ta'uu ibsa. Tajaajilli sagalee Ameerikaa yookaan Voice of America VON ammallee adda durummaadhaan tajaajila raadiyoo yeroo waraana addunyaa lammaffaa olola naazii qolachuudhaaf hundeeffamedha. Addunyaa marattis namoota miiliyoona dhibbaan lakkaa'amantu raadiyoo kana dhaggeeffataa jira. Daayirektarri sagalee Ameerikaa Mike Abramowitis akka
jedhanitti inni fi hojjettoonni isaanii gara 1,300 ta'an hundi boqonnaa kaffaltii qabu akka fudhatan taasifamuu dubbatan. Abraamootis ajajni sagaleen Ameerikaa akka cufamuuf dabarfame kun waan fudhatama hin qabnedha jedhan. Keessumaa har'a yeroo mormitoonni Ameerikaa kanneen akka Iraan, Chaayinaa fi Raashiyaan Ameerikaa maqaa balleessuudhaaf seenessa sobaa uumaniitti fi doolaara biiliyoonaan lakkaa'amu baasaa jiranitti bulchiinsi Trump kana godhu waan fudhatama hin qabne ta'uu dubbatan. Ameerikaatti michuu BBC kan ta'e CBS akka gabaasetti hojjettoota sagalee Ameerikaa dhimma kana karaa imeeliitiin kan beeksisan Daayireektara humna namaa USAGM kan taate Crystal Thomasidha. Maddi tokko CBSitti akka himetti hojjettoonni firiilaansii fi kontiraaktaroota idil addunyaa hundi amma maallaqni isaaniif kaffalu akka hin jirre itti himameera. Trump bara hojii isaanii isa jalqabaa irraa kaasuun tajaajila sagalee Ameerikaa irratti qeeqa guddaa qabu turan. Dhiyeenya kanaas amanamtuu cimtuu kan taate Kaari Laak gorsaa addaa eejensii miidiyaa Global Ameerikaa akka taatuuf muude. Pirezidaantichi yeroo hunda miidiyaaleen gurguddoon akka isarratti loogan ibsu. Miidiyaaleen akka CNN fi MSNBC'n haasaa kutaa haqaa keessatti taasisaniin malaammaltootaa fi seeraan ala jechuun ragaa osoo hin dhiyeessin himatu. VOA'n ammatti miidiyaalee idil addunyaa gurguddoo jiran keessaa miidiyaa afaan 40 oliin hojjetudha. Sagaleen Ameerikaa afaan Oromootiin miidiyaalee jalqaba tamsaasuu eegalan keessaayis tokko ture. Kunis gama raadiyootiin ture. Dhaabbanni kun cufameera oduun jedhu dhaga'amuu hordofee Oromiyaa keessattuu namoota hedduu gaddisiiseera. Sirna wayyaanee jijjiiruu keessatti shoorri sagaleen Ameerikaa taphate salphaa hin turre. Yakka waraanaa Itoophiyaa keessatti mootummaan Abiyyi raawwachaa turu baasuufis sagaleen Ameerikaa hojii xiqqaa hin hojjenne. Yeroo gaarii.